Boruma Kaayiroo kootu ni kaasee hidha bannaa takkatti bakka daabboo arabaa laalaa orra fuutee ofirraa tagaragala. Biyya teessa hin gaafa tokko natti manii hin beektaa. Ijiptii warra osoo Waan isin akka rakkoo achi jiru ture. amma. Eh? Ijipti osoo isin hin dhufin achi ture. Ati makii jaalala qulqulluu jaalatte moo gumaa baafachuuf tarma qofa adda addaa baase amma rakkoon polotikaa dalagaa jirta jaalala fakkeessee gumaa baafachuu yoo barbaadde. An jaalaluma jaalaluma dhugaati malee maal gochuu gumaa baasama. Gumaa waa har'a jammarree gumaa baasna gara iyyuu waluma keessa deemna. Waa faashinii goota ijoolleen teen akka nama gumaa baasii maalii godhii minaa minaa ashittii fi Hamzaan har'a walitti achi dura nama hedduu waliin harumaan jiranii jararra jammarame ka gumaa baasuufan. Bakka boruma Kaayiroo kootu ni kaasee hidha bannaa takkatti bakka daabboo arabaa laalaa orra fuutee ofirraa tagaragala. Biyya teessa hin gaafa tokko natti manii hin beektaa. Ijiptii warra osoo Waan isin akka hin rakkoo dhufin achi jiru ture. amma. Eh? Ijipti osoo isin hin dhufin achi ture. Biyyi teessa nama Amma ati makii amma dhiisaa wallaahi bade cumaan bade amma. Wallahi yoo akkas taate bareeda garuu jechuun uummanni isaanii koo akkami waa laalanii ammoo akka namni amane. Shamara isaanii faa laaltee naan ija si balleessan jarri. No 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 si ajjeesa. Isaan egaa rakkoo nama Awurooppaa kanaa dhufe waan arge laala. Wallah Allah. Santu badee fide. Seenayyuu karaa gubbaatti xiyyiinaan si ajjeesanii mi? Waliinuu deemuun dhorkaan jiran achi keessa. Naa waliin deemuun dhooggaa miti. Wal loluun dhooggaa malee. Wal qaqqabattanii minaa kana nama biyya faranjii kana keessa jechuun abbaan fedhe fedhu malee akka fedhe godhaa deema kiis gochaa minaa kana faafataa. Maafi Maal rakkoo qabalee lan gaafa fudhattee achi baafte akka feete goota. Ni ka'uma si hin deddeebita. Maa si jarjar. Godha beekti. Achumatti reeringii jammarraree maal gochuu as fidee itti onneedha. Hin jiru hin jiru hin jiru. Asitti karaa gubbaatti akka feene godhuu miti mana keessattuu ifa dhaabbatu malee hin ta'u biyya kanatti. Shaayii see jette jarattiin tenna yoo akkasii baay'ee ulfaatanaan hin jettu ree. Innaa tamma intala naa kennite moo naan kennitu ree. Kaayiroo kootu. Ni dhufa maafi mushkila kaayiroo ni dhufa. Anamma marga. Amnaan akkas godhee as seenii waa meeqa barbaachisaa waan mara asuma irratti himi akka akka kana. Akka waan ganda bira bira gallu. Manni abdii muktaanii jira osoo isaa dubbisanii soobina. Asirraa jechuun mana kiyyaa mana isaa jidduu imaaraa sadi qofaaf karaa takkitti jira wallahi. Bishaan kun. Siifeenu jedhu Abdii muktaar. maal jedhaa reen Sun gandaatti galtu malee nuti akka feene goonaa jira koomentii jala deeme. Galee godha malee maal achi alayyuu bahee dhaabatee godhu. Yoom takka haala dhaabattee oli gad ooftee beektanii. Garuu gubbatti kan dhufu. Guyyaa tokko karaa gubbaatti ababaa kennee fi bar viidiyoo jira yoo akkas jedheen viidiyoo ol baasa. Garuu ganda kan kee firii ta'e ni jira dhugumaanuu. Ijoolleen ganda keessan xiqqoo waan nama tottokkotattaran malee jetti yoo achi bahanii jiraatan safara bareedaa wayii jira hin beekaan ijjuutu yeroo achi jiru. Achi laayik akkuma faranjii jiraata namni naa jira. Asi akkuma biyya Arabaa kamitti lakki. Siifi maakii Wanni nama garaagarummaa akka walirraa fagaatanii galu. Dhalaan surree kana godhatee gidee karaa gubbaa deemu kennaaf isaanillee የግል የመንግስት የግል የመንግስት የግል የመንግስት Dhalaan si qassabnaan waggaa 20 faa 19 10 ol hidhamta umrii guutuu faa hidhamta biyya kana.